Harkafuni akam jirtan kabajamtota dawwattota Prime Media kun saganta dandi hara torbaniti guyya tokko sinif darbul saganta kenna guyya harra ke summa kabadde sinif dihadde jira ke summa kenna abba Hassan jedamani yokini mo Hussein Kadir abba Hassan namni heddun isimbeka abba Hassan bi America baradeera jiracha turani achirra diyo kanagara biya dufani asi wadar gine Abbasan Wamicha Prime Media Sagantan Dandi Hara Isinif Gode Kabajudan Studio Kenat Targamu Kes Sanif Maka Dawotota Kenan Hidugalato Masininjena Risgalan Kes Sanim Badinjera Jarra Kanana Kenite Walbar Office Akanama Kalesas Kapso Kesa Walinture Akanama Mona Dura Via Kana Kesa Turetiti Nabar Badde Hiduna Bilbilatis Turte Wal Argo Kamna yo barbaachise walinis mari annajitte na barbaado keti fiddu galata guddaasi qaba galato minje heddu galato mabbasan baga garabiyye kesani nagaan duftani baradeera biye ala turtani baradeeras qabso oromo kesatti qoda kenna turtani waye qabso oromo yo kadubatamu tay isin cala namni dubbatu dandawun jiru ofif qaman qabso kesa turtani maatin kesanis qabso kesa ture jollen kesan biye kesatis biye alatis ummani oromo abbabiyumma isa akka argatu oromo biye isa ratti abbabiyya ta e nagayan kabajan demokrasi dan akka jiratu qoda gudda war kenna turan kesa tokko saniti dabalemo bo abbasan isin mongudo biya sturtani kesatto america kaaba kesatti magala Minnesota kesati mongudo biya turtani kawadda be ararsa turtani kadukubsate gargara karakate gargara qoda gudda kenna turtan namni biya kesasta e biya ala saganta kana hordo fuka jeldati wan kana be kame baldina nradu banna abba hasanin enno me Hussein Kadir esadalatani esaguddatani esajiracha turan dur biya kesati e gabiya banisi misinumarra hadagenno galatomi ani miyitte de oromia kuta arsi akka anatti ana cholle jedama garaba oromia arsi bahat yechuda kuwati jitte adati yashu dula baki yakadir badaso yo tirad alatte bi alatitti Hussein Kadir donjenne middle name sanir dabrama akakayu yamamani Hussein badaso kan abba Hassan kajir umbe kama ani nama achike satti dalate heddu umri deera rabbina kinne heddu kesa jiraade rubiya alabaye ganna di de malakka wadde yechuda biya alatti e biya alatti so biya mba hindura malara turtani malu jecha turtani ani el maqote bulati fedi barnota qabacha sanin kuttatte barnoni biye kenatti dafe wagga kurna egad ol dabre manni barnota tokko baname senuf yali gudda gode ani abbaki ya mati qamna abbanki ya nama dura wanta ef na irgotu ofis mutannon akkasille wan injirref dabar sanina kennun feene surani garo kumtaite yefi diwan qabuf ofi mana barnota sene aga kuta saddeti baradde yichuda na ma cholle ke satti akkasanture ergasi mo hoji yeron akkasi namni oromo barate hojis argatu cerran qabu wanjer ututure diba addadda ututure abbonni kenna wal mariatu ana mana barnota ke satti bai efatina ture ana matukufatu kufa ba bekamu garabirati ti dabru dibba manattu godani namake nahidun fuudane hidani intalanatti fuudun nahidani sanille ta e murkadde Hassani fi Qasim Muhammad alatanitti iskola de maature jikka Hassani fi Qasim jolle kesan e jolle ba amma Hassan baboraade me kama jollentu la Muhammad alatutti iskola jalal qabun bahun dandenne anach kesa jiru jolle lama argadde gasi dibba dina geetit garabira dabru dabe bahe biya kam ture amma sini an duga dubbachuf ka isin biya ko biya alati ro hunda way oromo ra dubbatani
hawaasa Oromoo keessatti qooda sadarkaa olaanutti kennu gumaachaa ture. Manguddoota biyyaa walii qabdanii waa'ee hawaasaa kana, waa'ee Oromoo kana argitee yeroo maa argitee tattaafattan isin bare biyya alaatti jechuudha. Mee san dura haalli uummata keenyaa barasanii, haalli biyya keenyaa, haalli mootummaan biyya keenyaa barasan itti haala kamiin itti uummata keenya qabaa ture? Uummanni keenya maal keessa ture? Bara isin of beektan Oromoon maal keessa ture? Booda itti dhufna barasanii fi bara kanammoo Oromoon maalirra jiru waan jennu mee achirraa haa kaanu? Mammaa isa tokkotu jira. Mangistuu Hayilamaariyaam Arsii dhufee haasa'ee namni tokko itti mahimaakee leellisoo kaawoo jedhanii Arsiirra jira. Jaarsa beekamaadha. Waa'ee Amiraachi fi waa'ee biyyaa Mangistuu Hayilamaariyaam itti dubbate pirezidaantii biyyaati. Mammaaka tokko itti mahimaakee nama lamatu namni ijaan qabne walitti dhufee ballaan lamaan wal qaqqabattee jedhe. Abboo ati ijasi made malee hamma kiyyaa wayii golbatte fuulli kee ijji kee wayii golbate jedheen. Naannafni ani keessa jiru akka mammaaka saniiti. Balaabbaatota Arsiitu ture. Balaabbaatota Arsii kun Beeta Waddaad Hayila Goorgis jedhanii afaan Gusii Miniliki akkuma jiru warase jechuudha. Warasee namoota afaan naannawa saniin beeyne godaansanii. Namoota biraa hedduu warra namoonni hedduun biyya ollaatirraa itti galanii akkasiin naannofni sun beekama. Abboonni lafaa hedduu laftirraa fudhatamee silaa kan itti jiraatu tawallaajin isaanii qabu. Miidhama akkasii keessa turre nama afaan keenya dubbatuun daanya'amaan turre. Bulchaan hundi afaan simaa bal'oon dubbata malee namoota dhaloota biyya saniitiin haga'anii fuudhee nama ta'utti namoonni afaan saniin dubbatu turre. Afaan Oromootiin. Ani yaadadha poolisii nama lamaa, nama Buttaa Birmajii jedhamu nama Tuulamaati fi nama Huseen jedhamu tokko poolisii lama argee poolisii ta'uun idaa kan nulleen hin mallaa waan jedhutu wayita ani mana iskuula keessa jiru waan akkasiitu natti dhagahame nama lama arge. Haala akkasii keessa ture afaan kana ol baasanii dubbatuun. Hin turre afaan biraatti jira. Namoonni beekumsa qaban hundi afaan isaanii akka gaarii dubbatan sababa turjumaanatiin harkaa bada dubbatuu itti qaana'anii callisu waan akkasii keessa turame. Naannofni ani jedhe dhiibbaa guddaa keessa turame akkasatti hin guddadhe. Maqaan nuyi amanu maqaa biraatti ture. Iskuula keessatti maqaa biraatiin jajjaba waan tureef ni fiigallee kubbas ari'aa. Amma ofiin jechuun na dhiba malee maqaa biraatiin na yaamuu turan. Akkas ture dhiibbaa akkasiitu ture bara ani jiru keessatti hawaasa san keessatti waan akkasiitu ture. Yeroo sangaa keessattuu naannoon isin keessatti dhalatanii guddattan keessatti sochiin karaa qabsaa'ota Oromootiin inuma deemaa ture. Wanni irraa quba qabdan, wanni irraa yaadattan jira? Lafa jalaan namni dhiibbaa kanaa. Biyya ofiitirratti abbaa ta'uu gad-aantummaa namni namaa hawwusan didduun jira jaarsota waliin haasoftii afaan qaqqabatteeti. Zaman Hayila Sillaasiitii afaan baasanii dubbatuun nama gaaga'a. Garuu qaqqabaa jiru, dhiibbaa jiru ni dubbatu. Sochii baalii irratti godhame quba qabu hin dhaga'anilleeni. Akkasitti ture eegas egaa dhiibee zamana dargiin dhufu. Namoota qabsaan ni beekaa. Kinfa Mikaa'il Hindheessaa beekaa. Ani Ahmad Bunaat beekaa. Guutamaa Hawaas Hiriyaakootii waliin guddanne. Namoota jajjaboo uummata Oromootiif jecha of kennan digirii adoo qabanuu hojjetanii buluu adoo danda'anuu mana maatii adoo qabanuu namoota abbootiin isaaniillee lafa qaban adoo ta'u lafti ka qotee bulaati jedhanii lafa abbaa ofiitirratti. Dhiibbaa akkasii godhanii uummata Oromootti falmaaf bosona seenan hedduun beeka. Jara amma maqaa dhooftee, jaal Guutamaaf maqaa dhooftee, Ahmad Bunaafaa, Kinfee Hindheessaafaa,
jarri kun maal turan yeroo san maal inni wanni isaan qabu wal quba qabaannaan isin waliin qabdan guutamaan bonnaa boordii keessa as ture sochii san keessatti bulchaa aanaa golochaa biyya abbaa isaatti taa'ee ture achii deebi'ee zamana imaalidii san hizbi dirji guddaa halaafii jedhamee awraajaa keenyarratti arbaaguu gurratti itti gaafatamummaa akkasii fudhachaa ture wal quba qabaachaa ture. Ahmad Buna Cilaalootti jarri kun hunduu itti gaafatamaa daballoota biyya dammaqsu turanii dirqama san fudhatanii isaan ergaa qabu uummata ofii sochoosuuf turanii wal quba qabnaa ture. Akkasitti quba qabaanii kana wal quba qabeenya keenya waan beekaniif anaa fi Huseen Adam bulchaa arsii itti aanaa bulchaa arsiitti Huseen Adamii. Anaa fi isa namoonni hidhaman jiru garuu ani ka beeku anaa fi isa asallarratti ani qabalee afuritti inni qabalee 14 hidhamne jechuudha baruma san keessa. Kun isaan immoo waliin waan wal quba qabdanii fi waan hojjettan jedhama. Ani lakki guutamaa wajjin ati jannoo qabda waan jedhuun waan akkanaatiitti Oromoon of ta'uu qaba sochii warri dhiphoo godhu tabba bochi. Keessatti qooda qabda waan jedhuun ani kaayyoo san aanaa meeqarrana dabarsanii asallarratti hidhamu jechuun colleerraa magaa aanaa sadii abbaa jamaatu jira achirraa abroonyee achirraa waradaa siree dheeraa itayya kana keessa qottamuree asallarratti maatii kiyyarraa fagaadhee akka hidhamu ture waan akkasii keessa dabre. Mee walii gala haalli qabsoo barasanii maal fakkaata? Amma jarri ati maqaa dhufte yeroo san qaama mootummaas ta'anii hojjechaa osoo turanu harka lafa jalaatiin warra qabsoo gochaa ture jechuudha jaal guutamaan fa'a. Maal fakkaataa ture yeroo san haalli uummataa maal fakkaataa ture? Haalli uummataa manni dhama'a keessa jira. Duratti Hayila Sillaasee waan bu'u ittiin fakkaanne darginis waan adda addaatiin nama sossobee lafti ka qotee bulaa. Lafti magaalaa fi mannis ka uummataa waan jedhuun gaafiin uummataa dhiibbaa uummanni Oromoo keessatti godheen waan akkasii deebi'ee uummanni qotee bulaan itti gammadee ture. Haa ta'u malee karaa adeemsa isaa waan beekaniif dhiibban lama jira maqaa lama xabbaabochinaa timkatinyinaatti waan jedhutu jira. Dhiibbaa kana lamaan dhiphinni aduu timkatinyinaatiin jiraachuu baattee. Dhiphinni dhufu namarra dhaabatuun namarra ijaajjiin kan jedhuun dhalata waan jedhutu himamaa ture. Uummanni bal'aan akkasitti yeroo san hin fudhanneef garuu warri namoonni baratan namoonni uummata ofiitiif hadooddii qaban haga of kennuutitti bosona galanitti santu ture. Uummanni bal'aan hin dhageenye fi hunda waliin dhaabanne garuu jarriin kun bobaa qabu. Beekaanii waliin ture gaafa Ahmad Buna moo asitti guutamaan na erge asitti. Barnoota poolitikaa wayiitiif as shiroo meedaa kanarratti ergamee ture maayii irratti isaan lachuu argee waliin teessuma tokko goone amma bunaafaa akka dhiibamanii bosonaaf seenuuf deeman mariidhumaa asirratti keessatti qooda fudhadhee ture. Poolitikaa timirti beetti waan jedhu baatii sadiif ergamaa ani baatii sadii siin finne garuu beekaa san hunda yaada. Gaa amma kun bara dargii jalqabarraa. Bara dargiiti afaan kanaan dubbatuun dhiibbaa ture. Of ta'uun dhiibbaa ture. Biyya ofiiti irratti namni keenya qaana'aa ture. Namoonni biraa jechaamaa itti darbataa turanii waajjira keessatti nama ofiitiitti dhufanii dhiibbaa ture bakka murtii itti argatan hunda. Dhuguma yoo dubbatanii haqii waan jiru namni waakkatu bara san keessatti. Gadi aantummaan namni nama laalutu ture. Namni akka ofii biyyaa ofiiti irratti ture kana dhiibbaa santu ture. Anis nama itti dhagamu yeroo san nama mormu qotee bulas ta'u namni namaa gadi ta'uun qabnu biyya keenya irratti afaan keenyas xiqqaatuun qabu namummaan keenyas haalamuun qabu waan jedhutu na keessatti marge akkasittiin ture. Kajara saniillee walitti na fide. Dammaqqinna ani qabutu namoota naa olii barnoota naa olii walitti na harkisee saahiba walitti na godhe. Sanbo mee yoom biyyaa baatan isin maayirratti?
ani ba inna takad bilisma urumo biye gale wagato ko on finne kara arba gogo sanini jiddu saba amarati fi warra o elfi edutti di bangale namakana warana kana namafana kana dubatu fudan medani bakwarani kubatitti lula kasani acci jolle warana tarkan fi fudatan duranu ababiya biyumma male sintinu gafin kenna gafi kesani miti gafi sirna bulchisati male isini walintinu yedani manguddon ado jiddu ergamu namonne wal gor mesani warana ratti dukasa banani sababa sanin tarkan fi warani fudatin namonne ufani himanna tokko sitti dhiyeessani tamirat layinii xaqlay ministeerri oosaniiti isaa fi keessi abuni dhufani ummanni hizba kiristaaniin dhume wan akkanaa ta'e waan jedhu waraana ajajanii warra wallifi jiru irratti anguyyama san waraana manshaa gugurdaa zooyii waan hunda qabatanii dhufanii dhukaas abanaan biyya keenyatti sagalee dhagaameen been ani gaafa saniin wanni suni nu baareessee maali adoo jennu nama dhafurii mana kiyyatti ergamanii waraanni mana kiyya marsa ani mana hin jiru ani amma manatti galuun akkanan dandeessifne guyyaa sanan baye ani bara sanin manaa baye ergasi deemee jireenni qaala'ee gammoojjii keessa biyyuma keessa ture namni nan himu na jaallata achi duran abbaa biyyaa ture ani biyya zamana dargi keessatti aanaa colleetti qotee bulaa bakka bu'ee waggaa torban bulche shum shirin adada dufun namni namaleen filu ture waggaa torban ture nahidu nahiku kanaafi bakka gaafin oromoo jirutti isa malee awraajja irrattis nama fiduun hin danda'amu waan jedhu ajanyi ergaan dabree filmaatan immoo awraajjas waggaa sadii fi walakkaan bulche walitti waggaa 10 walakkaa kan ta'uun qotee bulaa hoogganii jechuudha. Akkas ture kanaafi akkuma biyyatti deebi'uun biyya tasgabbeessa ture waa hedduun ani biyya sanii akka nama baalawlota jedhan sanitti akkasitti ilaalamaa maalifi bara sooraa jedhamee lolli tokko galee ummanni keenna hin gubate itti duulamee asii gadi waliin wambadee wajjiin ka jedhu ummanni hedduu namni hedduun gaagame gaagama san keessatti ummata wajjiin dhaabadde ummanni kun haqa qabaa waan akkanaati. Jedhee nama dubbatee yeroo san qaamni tokko sila shii mangashaa saba andanyaa xaafii barreessaa arsii bulchu darge abaalii ta'eeti guutamaa hawaasii fi Huseen Adam wajjiin dhufan natu itti dubbate. Biyya kanatti awaajiin keessan bara sabaawinnat ka jedhu ilmi namaa walqixxummaa afaanii walqixxummaa namoomaatti labsaa ture guyyaa wajjiin itti hime tasaas 19 bara. 1967 akkana jedha hangafni pirogiraama keessanii tuusanii mallastanyaa pirogiraama keessanii hin hojjetu asirratti namoonni afaaniin akkuma baratan nama saba kanarratti dhiibbaa godhu dhagayoomitti isaan wajjiin uummata arsii wajjii bulla ka jedhutu jira kanaaf fala godhuu dandeetta namni hedduun biyya manarraa buqqa'ee gariin gara dhiibamee biyyaa bahuuf gara Somaalitti hidhannoof dhiibamee falli ati gootu jira namni gaafate ana. Mata baay'ee gaagamu keessaa of kennee Faxinoon Adoonaa marsu hidhannoon irraa hiikanii isin amanna adoo jedhan dhaqeetuma qoma dhiibee uummata dhumuu adoo argu of kennee gaafii san gaafadhe waa sadii gaafadhe uummata kana deebiftee dhaabuu dandeettu uummata dhiibamee alatti bahe kanaaf dhiifama godhuu dandeettu uummata kana afaan qabsiisuu dandeettu jedhees gaafii sadii gaafadhe jechuudha. Huseen Adam maal jedhe namni kennan baranne hin beeku jettee himteerta. Dogoggora isiin kaafatta nama beekaa akka keettu jira gaafii keetti firii isa biheerii namni ta'e na bira jira santu deebisaa naan jedhe jechuudha. Namtichi maal jedhe kiiloo 1,400 deemne beenzilaa fi makiinaa mootummaatiin deemne dhufne gaafii ati qabdu kana sadeeniin ala ajandaan kennan turre gaafii kenna ati gaafataa jirtu naan jedhe jechuudha. Kanaaf uummata sanii. Warra alatti sodaatee bahe nuti isin gatee miraata har'arra kan lubbuu namaa ajjeeseef akka aadaatti araaramtu kan horii namaa fudhate hoomoonaa jiraate dindeebiftu yoo dhumate hin gaafatamtanii dhiifama godhee uummata rakkate deebifnee dhaabuuf irdaataa maastabaabaraa koomishiin kan jedhu dhaabaa jirraa jedhanii reefu dhufanii
ni gargarra isin biyyamu ka qabduu fi biyya waa qabdanii wal ijaaraa kabiraa namni hidhame saayi kamiyyee gaafsan fala godhe jechuu dubbii kiyya irratti akkas ture manni kuni waan na fedhuuf naan himu achi ture dhiibbannatti na finfinni makan akka lee kun amma bara jalqaba wayyaanee san jechuu suma dabarse jechuu finfinnee kanatti ganna lama ganna sadeesumatti mana kiyya irraa buqqa'ee dabarse maaliif sababni gurbaan kiyya akka yuunivarsiitiitti asitti ijoollee lamaan yuunivarsiitii keessatti hasanii fi qaasimi asitti baratanii turanii qaasim wallaggaa carraan achi asoosa gahee ganna tokko adoonfixiin isitti waraanni karaa suudaaniin bilisa baaftuun adda bilisummaa oromoo waan jiruuf hojii dhiisee achitti gale jechuun dhiibban sunis narra jira deebi'ee biyyatti keessatti as deebi'ee jira nama alaabaa adda bilisummaa oromoo qabatee nama yaa'ii malkaa jedhan nama tuulamaa tokko wajjin yeroo duraatiif taammiraat layinee itti ergamee oofisa kennamee fi gale keessa gurbaa kiyya jechuudha. Nama lama ta'anii qabu sanii wal qabateeti amma ka dhiibban hedduun. Mee kaa babara arbaa guguu yeroo amma waldhabbiin uummata jidduutti uumame jedhamu sana namni waa hedduu amma dura waa hedduutti haasawama akka waan uummanni Oromoo uummata biraa irratti yakka hojjetee yookiin akka waan adda bilisummaa Oromoo waan akkasii godhee dubbatama. Maal irraa quba qabdan isin? Ani achi kan ture uummata gammoojjii jedhanii qabalee saddeet jedhanii. Mootummaa jalan turre adda bilisummaa Oromoo karaa Harar kanaa fi karaa san to'atee jira. Karaa adda bilisummaa Oromoo dura to'atee hin tuqamu ture. Ana achan ture uummata kana waraanni dargii yeroo faca'etti namni hundi meeshaa bitatee galee jira. Uummanni obashoota kun meeshaa hedduu bitatanii gaafa namni du'es hin dhukaasu. Gaafa ijoolleen dhalattes dhukaasu gaafa beekta kiristaana. Yeroo waanuma gammachuu fi gaddas wanni dhukaasaniif hin beekamu ture. Kanatti ture biyyatti dhiibbaa adda addaatu ture uummanni kun akka waan baalee dhufeetti biyya addaa qabu biyya Arsii kun akkan ta'initti dubbatamaa ture dhiibbaa san jira yeroo duraa. Uummatuma Oromootiin akkas jira. Yeroo duraatiif lola san mansi'ee ka ta'e horii nama tokko amaan badhaasoo jedhama beeka horii isaati fuudhan. Horii isaati kan rafame. Yooma san uummanni kun yoo duraatti walitti bokkoo qaba akkamitti horiin akkanaa nama kennaa fi zarafaan awwalaa roorroon akkanaa nurratti ta'a akka jedhu jalqabame jechuun namni kenna humaan goone waraannis nama hin tuyne ana keessa jira. Kanarraan kan ka'e mana gubutu jalqabame. Isaantu mana gubutu. Akkuma waan awaajiin manni gubatu godhanii gubameeti biyyi sun naafne. Dhugaa namni na dhaggeeffatu ragaa naa ta'uu danda'a qabalee an keessa jiru qabalee lama biilaan shulleetii fi gaadoo saqaadhama. Ani garuu keessa hin jiru uummata san wajjin waan jiru kaartaa keenya waan ta'eef uummanni kun akka hin baqanne akka mana walirratti hin gubne wanni kun yeroo of malee akka dabru garaantii kennaa fi waan an tureef qabalee san lamaan to'a fi jechuu dandeetta biyya san irratti. Manni gubatee uummanni miidhama guddatu ta'e. Wayyaan illee yoo dhufu uummata keenya irratti tarkaanfii fudhachaa ture. Waraanni yoo dhufu gara san goranii uummata keenyatti samtu ta'e. Amma kan uummanni akkana ta'e biyyatti akkana godhe maalitti akkana fixe horiin akkana godhe jedhu dhugaa miti. Otoo qaamni biraa dhufee riisarchii godhe badii kanneen argaa ture. Namoota fidanii jimlaan akkanatti amaara fidanii fixanii achitti arbaa guutti du'e kan jedhu kaami inni hin beekna. Uummanni jira amma kan nafse hin jiru jira. Addoo gaafiin akkasii jiraate arbaa guguu jedhanii nama dubbata eessa arbaa guguu kan keessa ture kan namni jimlaan itti ture gamaa gamanaa wal ajjeesuun hin jiraata mana walitti gubuun hin jiraata kana malee waan akkasii dhiibban akkasii hin turre nama kenna irratti namni kenna akkasii hin goone. Hedduu galatooma baasanii bara dheeraa booda biyyatti deebitanii. Waggaa 20 biyya Ameerikaa akka jiraattan himtan jalqabarra. Mee jiruun san booda qabiyyaa baatanii mee jiruun biyya Ameerikaa keessattuu kama hawaasa kennaa dubbannaa akkam keessa dabarsite anis ka beeku jechuudha oolumaan keessa dabarsine uummanni keenya ka biyya alaa keessattuu bara 27 wayyaaneen aangoorra ture tattaaffii adda addaatu godhamaa ture kan isinis qooda keessaa fudhattan.
hawaasa Oromoo ijaaruu haa ta'u, qabsoo adda addaa biyya keessa godhamu cinaa dhaabbatuu fi tattaaffiin xiqqaan godhamaa turre. Maal irraa yaadattu mee maal irraa himtu waan maal keessa dabarsiitan biyya alaatti? Uummanni keenya hedduun rakkina asitti biyya keessatti qaburraa kadhiibamee carraa biyya alaa argatee hojjatee jiraatuufis baratuufis gariin bifa saniin ba'ee gariin Oromoo ta'uun wayyaan himan dhiibamee ba'e bifa lama qaba. Achi yoo ga'e immoo yaada tokko qaba. Biyyarraa dhiibamuu isaa xiqqeeffatee alagaan biyyi teenya buluu xiqqiitti ta'ee namoonni immoo dhugatti hidhamanii dhiibamanii qaqawweedhaanis mirga ofiitiif jiru. Biyya keessattis dammaqqee qaban gurmaa'an jiru. Bifa kanaan sochii guddaatu ture. Hamilee guddaatu jiree gaaf tokko uummata kanaa ni bariiti. Sirna kana hin jijjiiruu dandeenya waan jedhuun uummanni itti cichee godhaa ture. Waraana biyya keessatti gurmeessuuf dirqamnee qawwee filannee kana godhuuf nama kana godhan jiraachisuuf horiitu ba'aa. Hoogganoota jiraachisuuf horiitu ba'aa ture. Uummatatti qawwee hidhuuf horii guddatu ba'aa ture. Uummata dammeessuuf sochii guddatu ture si dabalatee anis waan akkasiitti kan dabarsine ani akkuma biyya san seeneen waldaa manguddoota Oromoo kan jedhutu jalqabamee jira. Ani akkuma asii dhaqee waldaa san keessatti ture. Waldaa Oromoo manguddoota Oromoo san ijaaruu keessatti qooda guddaa qaba. Aadaa fi afaan keenya akka achitti hin badne karoorfanne. Karaa biraatiin immoo qabsoo bilisummaaf godhamu keessatti qoodni manguddoon taphatan guddaa ta'u fi namoota keenya kan wal dhaban maatii diigamu fi garaagarummaa uummata keenyaa dhiphisuuf saganteeffanne mootummaa biyya saniittis uummanni keenya seera mootummaa biyya sanii eegee kabajaa jiraatu akka danda'u naamusa Oromummaatiif katu kana saganteeffanneeti ka biyya ijaaraa turre. Karaa adda bilisummaa Oromootis ani daballee ol'aanaadha. Achi keessatti nama hedduu ijaaruu keessatti qooda hiriyaa hin qabne. Namoonni dhagaan ragaa naa bahu namni na dursu hin jiru namoota ijaare. Ani jaalala uummataa qaba. Namoota Oromiyaa bahaatirraa dhufan nama argee nama karaa dhihaa nama karaa arsii nama hunda biratti fudhatama waan qabuuf hasanis akkasumatti itti gaafatama. Nama hundaaf ilmi kiyya itti waan jaalatuuf ija takkitti ilaalu atis beeyta. Qooda guddaa taphachaa turre jechuun hiriira ba'utti qorra qabbana rooba caama aduun jedhin mormii uummanni kun jijjiirama arguu qaba. Biyya ofiiti irratti mataa ol qabatuu qaba. Qabeenya ofii irratti ajajee buluu qaba. Ajandaa jedhu qabanneeti biyya nama biraa dhiibuu aduun ta'in biyya ofiiti irratti saaphilatuun qabu sabni kun. Sabni guddaan gaafa Afrikaa irra jiru kana ka ajandaa godhannee of kenninee hojjechaa turre. Duuba dhugaadha. Qooda guddaatu kafalame biyya alaatti. Bu'aan argame hoo jira amma har'a dhaabannee yeroo ilaallu egaa mootummaan wayyaanee bara 27 aangoorra ture jijjiirame. Jijjiiramni biyya kana keessatti uumamee dhaabotiin siyaasaa hedduun isaanii akka gara biyyaatti galan taasifaman. Miidiyaaleen cufaman ni banamanii. Namootiin hidhaman ni hiikamanii egaa yeroo duraa waa hedduutu deemaa ture jechuudha. Tattaaffii isin bara dheeraa godhaa turtan san bu'aa isaa argitanii jijjiiramni godhame kuni bu'aa tattaaffii nuti isin goone san jettanii yaaddu? Akka malitti yaada. Ani qabsoon teenna kaleessa warri bosona seene waan nutti Oromummaa barsiisuu yeroo nu fudhateedhaan ati abbaa biyyaati. Ati Oromummaa kee beekee. Eenyummaa keetti falmadhu jechuun barnoota kana laatuuf yeroo nu fudhate jedhu warri bosona seene warri uummataaf falmaa qawweetiin seene jira. Wanna kanammoo qabsoo nu goone itti hidhamne kan namni gabaabaan beeku kan namni hedduun lubbuu itti dhabisantu dhiiga keessa gaddabree qeerroo qarree keenya keessatti akka dhaloota akka dhaalatti dhaalamee lafaa ka'e jechuudha. Uummatni ukkaamame gizee tokko qabsoon kun nama hagoon gaggeeffamu uummata keessa lixee namoonni akkasii yoo dammaqanii qeerroon akkasii dhaabattu
jiraanne san arguufu waan kanatti bayanii aduun ta'in qabsoomattuu hirmaatuu isaanitti itti gammadaa turre. Wanni kun addaan cite sodaachifame du'a kanaan hidhaa kanaan gargar citinnu kan sodaachise malee wareegama kaffalama isaan kaffalamuu qaba jenneetti amanne. Egaa dhugaa nuun beekin harka akkanatti ol qabatanii jiru. Namni nama tokko qabu harka kee ol kaase namaan jedha. Nama harka ol kaase silaa ajjeesuun hin malle. Maaliif maal barbaadde ani gaafatutu malee malee. Haa akkasitti du'an malee saba kana walitti baasuuf deemu. Kaabaa kibbaa dammaqee uummanni Oromoo wal bira dhaabatee burraayyuun tiyya sabbanni kiyya master pilaanii narratti hin hojjetamu jechuun tumsa akkamii akka arganne itti gammadaa turre. Deebee bu'aan argamee jira jijjiiramni argamee jira. Akkatti namoonni gariin ilaalan immoo bakka ittiin tunni bakka ga'uuf hawwine biyya keenya irratti abbaa ta'uu qaba. Akka qabsoo goonettis bara shantamman akka uummata guddaattis akka lafti tun handhuura teenya taatettis namni biraa keessa taa'ee nun bulchuu qooda nuun male qabaatutu nuun mala waan jedhu qabsaa'aa turre argatu jijjiirama guddaadha. Wanni guyyaa tokkoon dhufu inuma hin jirre kan namoonni keenya dogoggoran achi irratti waan miliilkee irratti dogoggorama Hayile Sillaasee irratti ta'e Dargi irratti ta'e Wayyaanee irratti ta'e si'a tokkoon kun hundi haramee algaa ba algaa waan jedhan sun hin dhufaa miti. Nu warri keessatti qooda fudhatu umriinis siyaasas beeknu wanna argame kun jajjabeeffamee kaafetti dufna malee waan ta'uu hin qabnetu argame jijjiirama ta'uu hin qabnetu yeroo gabaabaa keessatti dhiibbaa qeerroon keenna kaa'imni keenna godhee fi keessatti warri obbidoo jedhamu achi keessatti haala qindeessee fudhatee gagaraan dhukkubee kasaba ofiitiif himu qindeessaaf bakkeen tuni utubamee faca'a kabaalee ka. Gindhiirka gobbaa ka walloo wallagga godhan matahiini siyaasaan tokkoon yoo hin durfamin mana san ol seenuun hin ta'u qeerromti bakka maraa godhamee miti. Bootaa san mataa hidhamuu jaarmaa qabaatutu barbaachisa qabsootu. Achitti amma jara kanaan karaa sooftii ta'e dhiinni baay'een adoon jigin karaa akkasiitiin aangoon qabatamee masaraa mootummaa ol galuun. Waan ta'e itti gammadanii rabbiin galateeffatanii qabsaa'otee naaf kabajaa laatanii tursiifatuu qabuutu ta'e Oromoon kana beekutu irra jiraata ilmaan Oromoo. Hedduu galatooma amma akkuma isin jettanii Oromoon qabsoo isin bara dheeraa keessa dabarsitan kan hiriyoonni keessan namootiin hedduu itti wareegamanii osoo addaan hin citin dhaloota itti aanutti dabre qeerroo fi qareen itti dabalamanii guutuu biyyaa keessaa bahaa fi dhiyaa. Kaabaa fi kibba guutuu Oromiyaa keessaa sagalee tokkoon dhaadannoo tokkoon socho'anii qabsoo bifa faffaca'een godhamaa ture kanammoo waliin qabuudhaan ijoolleen Oromoo sabboonummaa qaban kan mootummaa keessa jiran as bahuudhaan har'a masaraa mootummaa Oromoon seenee Oromiyaan har'a 100%tti ijoollee Oromootu bulchaa jedhama. Durillee ijoollee Oromootu bulchaa ammoo duubaan warra biraatu naannessaa ture. Har'a garuu namni duubaan naannessu hin jiru sadarkaa kanarra jira. Haa ta'u malee dhaloonni kamiyyuu gaafii ni qaba. Gaafiin hundi hin deebi'u. Yeroo tokkotti gaafiin hin deebi'u. Gaafiilee kaka'anni jiran ammallee Oromoon biyya keessaas biyya alaa gaafii hedduu kaasa. Gaafiilee hafan kana. Argatuuf maaliin wanni akka nama muuxannoo qabu akka nama jaarsaa akka maanguddoo tokkootti qabsoon itti aanu bifa kamiin namni waan qabu jabeeffate waan isa hafe argatuuf akkamitti qabsaa'uu qaba maaltu eegama Oromoorra? Oromoon dursa amma ganna sadii ta'aa maqaa Oromootiin bulchiifni biyya kanaa himamuun. Ilmaan Oromootiin tuu har'aa bulchiita ilmaan Tigirootaatiin ta'irraa gara ilmaan Oromootti shiifti ta'uun ganna sadii. Adoo namoonni akka biyyaatitti sadarkaa ministeera sadarkaa adda addaatitti qooda keessaa qabanu amma ilmaan Oromootiin kaama biyyattiin tun bul'aa jirtu. Kanammoo kataa'uu qabu wanni guddaan waan harkaan qaban jabeeffatu. Wanni guutamuu malee hedduudha. Poolitikaan diinagdee malee bakka hin ga'u.
diinagdeen uummanni keenya duubatti hafaa jira. Namni jajjabeessu hin jiru, meeshaan baraanee hin jiru, namni karaa kanaan qindeessu hin jiru. Kun qabsoo keessaa kun dhiibamaa ture, waan adda addaatu ture. Magaalaa keessatti namoonni keenya qooda qabaachaan turre, gara magaalaatti dhufaan turre, barnoota irraa dhiibamaa turanii beeyna. Afaan ofiitiin barataa turre, afaan lagaa namaan ta'u. Mana banii qotilee inni beeku, saa inni beeku, laam jedhi, baree jedhi jechuu kana fudhatu ture. Wanni uummanni keenya beeku, qabsoo uummanni keenya itti wareegame Oromiyaa irratti nama kanatu nama jallataa haa ta'u, namarraa horii fudhatu haa ta'u, nama dabaa haa ta'u, garuu ilmaan Oromootiin Oromiyaan bulaa jirti. Meeqa akka biyyaatti afuun. Kaleessas bosona kaseenaniif Oromiyaa maqaa dhaataniiti. Oromiyaa maqaa dhaataniitti namni wareegame sun Oromiyaan ilmaan Oromootiin bulaa jirti. Afaan Oromoo kakaleessa qaana'e sun afaan Oromoo, afaan hojiitii fi afaan barnootaa ta'a. Oromiyaa irratti isa kuni rabbillee galateeffatanii qabsa'oota illee kabajaa laatutu jira. Waan harkaa qabnu. Irra dabarree akka biyyattiitu biyya Itoophiyaa jedhamtu kan ilmaan Oromootiin argamti, kan wareegama ilmaan Oromoo qooda ol'aanaa itti kaffalan Itoophiyaan. Biyyammoo itti dhiinee gatu hin deemne nurrattu, anarrattu. Kan ramaarraan Sumaaleen gaafa dhufe, Baaleen gaafa dhufe seena ilmaan Oromooti. Heddumminaan kan itti wareegame beeyna. Asittillee gaafa Baadibee fi Shiraaruu jedhame ilmaan Oromooti kan lakkoofsan hedduun biyyattii tana wareegame. Kan Adawaa akka seenattu beeyna. Gaafasanis nama kenna qooda guddaa. Biyyattii tan akkuma reefu jette ijaaramanni Oromoo kan hundi biyya alaa jiran Itoophiyummaa fudhatanii itti gagalan asitti. Eegas gaa kana fudhatanii of amansiisanii itti gagalan asitti shaaruun ta'u maaliif biyyattii tanatu dhiiga ilmaan Oromootiin ijaarame waan taateef. Kanaaf wanni nu hafu amma wanni ala hamaatamu afaan Oromoo ifatti labsamee gaafiin Oromoo tokko maaliif federaalaa irratti hin deebine waan jedhu. Ka'a tokko waa'een Finfinnee murtii maan arganne handhuura biyyattiiti bitaa mirga Oromoo safaree jira. Kaleessas akkatti lafti kun qabame beeku wanni suni gaafii bilbiltuu ta'ee jira. Karaa biraatiin gaafii diinagdeeti. Rakkinni keenya akkamitti tursiifannoo jedhu ani akka nama tura'atitti. Ani umriin kiyyee hedduudha rabbii galannaa ga'u amata 81 keessa hin jiraamu. Yeroo kiyyaa bakka 3 yoo qoodame haa xiqqeessu. 3 yoo qoode harka 3ffaa qabsoo keessatti hin fixe jechuu danda'a. Mana hidhaa keessatti dargi keessatti ajaa'a hidhame. Wayyaanee keessatti si alama. Mana hidhaatis argee jira. Jiruu baqaatis hedduu argeera. Qabsoo tana keessatti qooda fudhadhee ilmaanti akkuma dhalatteen hunduu qabsoo keessatti aarii kiyyaan seente hunduu isaan iskoola keessa ta'anii hidhamaa cuubamaa bahe. Aarii kiyyaan itti galan jechuu danda'a. Firrikii hedduu ijoollee tiyya qofaa miti. Kanaaf ka ta'uu qabu ani amaanaan asirratti dhaammadhu yoo dhufu waa hedduu ana argee jira. Qabsaa'onni siyaasaa Oromoo wareegama hedduu ganee of kennanii saba kanaaf Oromiyaa fi Oromoo irratti rakkoon qaban. Akeeka isaanii beeka hunda isaanii sagantaa isaaniis beeka. Haala bulchiisaa haala itti barcumaa qabatan hoo taate malee Oromoo fi Oromiyaa irratti rakkoon qaban. Abbaa biyyummaa Oromootti rakkoon qaban garuu tokko ta'uu hin dandeenye. Ani jaarsa biyyaa ta'ee Minnesotaatti jaarmoota siyaasaa Oromoo kanaaf murtii godhu xalayaa anatu barreessa. Dookumeentiin ani qabu hammana gaara. Jaldaawwansis beeka xalayaa itti barreessu yeroo hedduu. Jeneraal Kamaal Galchuutis beeka. Ibsaa Guutamaa beeka. Waliin dubbannee barreessinee jirra. Affeerree jirra. Itti warwaannee jirra. Boonnee jirra. Humna hin qabne hoteela gugurdatti affeerree rabbii jedhaatii tokko nuu ta'a jennee kadhannee jirra. Qooda hunda imimmaa wajjin kan nu barbaachisu tokko humni keenya guddaan misaa'iliin keenya guddaan tokkummaa Oromooti jennee. Xalayaan nu biraan ga'in, watwaanni nu biraan ga'in, imimmaan nu jara kanatti hin boohin. Inuma hin jirre. Haa dhaganii jirre kun maruu. Boonnee jirra. Haaji Aadam Jiloo, Haaji Qaasim Xaahiroo qabanne jaarsoti kun hundi. Haaji Bushraa Shariif, Luba Yaadessaa, Obbo Baayisaa, jaarsonni gurguddoon Kaabaa, Kibbaa hundi
واك اورميا اترت هنت كانت بونير اسيتي سو ارغو حق اماتيت امني سبتو كوكيسا على سبتو كوتا كميرغا سبكناتف ابساو حق اماتيت اسيتي سو لتا انجر حق اماتيت ولنتاني ركن كان كان اورمون اك اورموتيت امته في فيلاتا سرنا برباچ امته في فيلاتا اك اورموتيت واولي قالو قبنيت رتو والوجين دابتا انجر كن ركن بتابو أمس ركني أمس بوكنا كنولان كألاف كيسات تكما أمتا أرومو تكما كأفساوتات أمان كينا نغا كبا أمان كينا نغا لغا يو كرسي انتين يو برچو ما كنت انتا اتسابا كناغو كأفدا أفكناني تكما أمو تغرطور أما كجيرو لغم ربيتي ودبت أمان سمالي تجيرا أمتا أفار تجيرا أمتا كبات تجيرا ويان في أرومو مالي موتما أما جيرو رت نمني كيكا ديسو ek adiyasu numan qabu ek adabra falma namni disu kana lama anta e arg oromon kes ofiti tifitatu ratur namni bratu bala gize bala taranya adonun jiratur numotumma amara tis qafsobne tigret tis qafsobne motumma oromoti ratis qafsobne mal barba namotumma ka kachirutu latti dagabat ala garat qafsobte duqa amman nusibakka woqaman kenna ratti qafsobne umman ko man barbadum deku wanjirutu nutte dagama kesa kenna rakkon injirat dadabbin injirat motumma kamubir ardamma waggasa di kesa twal utumne wali ofsine kesa kenna tifitanne wal qajel tutu dursa tokumma sia tokumma qabsawta oromo garagarumma hagamatti kamu dabun dugumatti ribana mullatu diga namota kenna kadabris gati kesa galchannatti fakkatu ka qero kenna dargis oldema wal adema damnesanis galchannatti fakkatu ado doctor abiy arradise kuno ani wambiratin bula e ganan fedin jede arradise nama qopaye bakka isabu e ummata kana fudata me mo balbala arat kilot wal fitmo ol senu kajedu nu yar chisajir enu kenu hidan tokko hundu ana kajedu male yarmun namana gam ka doctor mararan durfam ka bo daudin ka general kamalin ka biratis ka banaga jarra kajedan kun hundi ana yo jede male ne walilatu ne dambalbala sanit wal fitmo loga gurmayani namni bakkabu eti jarmenni gumaye fujare ummatti kanas qabate hawasa kanas qabate bakkabu qopawtu nurajira barakana qofamiti yo ammas dabni gurmofne wali ofsine ganna shanshanin filmanni de wammas ta'u qabe ilman oromo tindur sama wan irati itti wali guta gari ofsa hongodin wammalle san gabu digana mota kenna tubada wana wune tubada وان ارك هركن وقال مو سلبامت من والله اوروميا لفجدمت لفتون لفسبا سبلمني دراتو فنيق وبتن لف ريسورسي قبض امته بلال الكوبس همنا قبرني وانا غنا ولي اوسني هيريتن توجه الدوف درتي تلمامو ابون قد بدت نتلغم واني هنت ركويت قمنا كرا كرا كاني ولالو مغلو تلالي جران كرالا ليجر مغونلوني باي اتاني اي باي اتن غمون اي ايجارف ركن كراقم ركن ديبن كرات جرا هيمتنا مكيس جرا برك تراكتران نمنن قودن ماكينا حامتين الهمن كغامات تقوتلن قوتو تجرا سبكنا كان كلالو قبن امن كن ججيرما تايكنا بكمر غاي جرا امن قديم مالت جرا دقني لالا نجران يم ان لالا جرا كيس ديم جرا ummat bekun danden ummat ambiratim rabbika bek kun ennu arras ennu jede borus ennu jede gafachatur kara kana wolal ummat kara dippa kana wolal ba inna generationi amma kana wolal wonni nu haf wa meka tujray wan salpa wal finna kajeru natti dagama kara biramu qafsata hiddut sabakanaf kenne caccab lafa isan caccabanis nama meqatu qubate nama meqatu yadatame nama meqatu lafaisan itidu ankan argatajiramo nama biratu argatajira ummanisuni ha bifaddadalletani hajarma addadalletani maqan isan qamatani caccabani dumani lafaqotatani qaman daldalan qaman dani oromo kanaf oromiyatanaf namni isan qubaqabu yini namni bakfedani jarma fedanu maqa habasan namonisuni toya tamani jirani bakqubatan kinama fijira وفي جارني وفي جاري جارمه انا مو ماتكو
qabiyya addunyaarraa arjooma itti kadhatan wayii dhaabne ummata kana qabsiifnee jira ummanni sun gatamee jira kana kana yaachisu ummanni sun eessatti dhufe ummanni qaama keessaa rasaasa qaba ummanni sun lafa argatee jira nama biraatu argataa jira lafa lafti isaan du'aniif bahe tana namni walitti qabee jira kana kana jarmanni muroomoo kun walitti qabamanii jiru gaaddisa tokko uummatanii jiru humna godhatanii jiru namoota itti hawaa jira bee namoonni garaagarummaa kana namoonni afaan bananees deeman natti mul'ata maqaa dhaabuu baadhus hin beeka ummanni namoota bakka kaleessatti deebi'uu barbaadantu jira namoota amma hin beeka abiyyi dooktar abiyyi hin beeka namoota shanee haadhoo shaneetu isa namoota jedhutu jira namoota baala gizee jedhutu jira soobeet akkana godha namoota jedhutu jira ummanni keenya akkamitti kun galuuf dhaaba namni ummata oromootiif qabsaa'e jedhu jarmoonni siyaasaa kun maaliif kun hin galleef ummata facaysan immoota maal godhu ummata kana maan gurmeessa qeerroon dhume sun amma maal gurmaa'ee jira itti himamee jira akka itti jiraatu akka eeganaa bayyanatu akka hiriyaa biraa kofisan iyyaadanne dhiigasantu kana naalaate akka jedhu ummanni kun gurmaa'uu qaba bakka qabatuu qaba isaaniif malli dhaamuu qaba haadhota ilmaan dhabde san yaadatamuu qabdi gaafatamuu qaban falli dhaamuufii qaba nam sadii nam lama dhabde san eenyu gaafate jarmanni siyaasaa bira dhaqee dubbisee jira wal waamee jira waan isaan itti bulan godhaniifii jirani namoonni hundi ani kana obboleessa keenya haga yaa'aa argagutti har'a hidhame qeerroo isaa san hagam nama du'e yaadatte hagam haadhota san dubbisan hagam immoo karaa diinagdeetii irratti karaa ofii jiranii irratti hagam gurmeessanii jiran hagam biyya alaatti immoo inni joo wayii dhaabanii fi ummanni kun akka qubatu godhanii jiran namni barcumaa kana qofaa miti dhaloota kana laalu ani amma aangoo sin barbaadu sobu sin barbaadu silaa tana argee du'uun barbaada umrii dheeraa rabbinaa kenneera ilmaanis hedduu itti wareegamee jira na ilmi itti na du'ee jira guutama hawaasa chaappaa itti dha'ee ijoollee tana wannatti dadaritti jalnadhitti erginaan jedhee jira obboleeyyan tiyya nam kudhan chaappaa kiyyan ergee jira achitti nam jaha wareegamtee nam afurtu gale akkuma maatii kenna ilma kiyyaa wajji nam turu qaasimi qaxaramee yuunivarsitii bahe mindaan nuun kenneen bosona keessa turee jira ajajaa waraanaa ta'e hasanatiin beekta waggaa diidamman manatti galee hin jiru mana bitatee hin jiru itti dhamaan jarmana kana dhiiga kenna hin jaalan hundu qabsaa'ota oromooti kabajaa qabu garuu tokko ta'utu isaanirraa hafa carraa adoo argadhe jaroota kana dubbise imimmaan itti boo'ee dadhabbina kana itti himee biyya alaatiillee yoo dhufu jaarsonni madda natti dhaamtee jirti dhaamsa namaatiin dhufe itti gaafatamaa waldaa manguddoota oromooti korii adda addaa keessa jira hojii raawwachiiftu hidhaa laga abbayyaatittis tabaabaariidha. Nagaa fi araara ummattoota Itoophiyaa salaaminaa irqi kan jedhu achi keessa hojii raawwachi hojii afur shan hojjechaa ture namni kun hundi natti dhaammate ummata kana argee jaarsota teenya argee qabsaa'ota kana argee maalirra jiran jedhu haga dhufe abdiin qabu gammachuun qabu galata rabbii immoo dhibamne qilleensi biyya kanaa naan dhukkubne isa tokkicha malee waan itti gammadu hedduu argaa jiru namoota hedduu arguun barbaada. Hedduu galatooma abbaasan san isin gaafachuuf ture ani waan kana hedduutti dhamaatanii keessattuu waa'ee dhaabootii oromoo garaagarummaa qabsaa'ota oromoo jidduutti uumamaa ture kana walitti fiduuf walitti fayyisuudhaaf hedduu tattaafattan. Waan ani isin gaafachuu fedhe isinuu naa deebistanii ani waan kana abdii kutattanii dhiistammoo ammallee itti yaadaa jirtanii waan jedhu mataa keessaa qabaa ture akkam jettan. Ani haga du'utti abdii kutattuu hin dandeenye. Dhiiga namootattu dhiiga ijoollee teennattu nutti dhagama waan feenutu waan sabni kun waggaa shantama irratti dhiige san akkamitti ganna yoo awwaalamne hunda malee gatu hin dandeenye aduu inni obsa nuun laatu kanaaf jarmoota siyaasaa kanas akka walitti dhufan mootummaan kunis mootummaa oromooti ani isaanuu aduu arge waan hedduu dadhabbina alaatis jedhan akka namoonni alaa jedhan kanaa miti dheengadda ilma keenya jaalatamaa guyyaa citteetiif qabnu Hacaaluun nurraa du'e namni isaan gaddine namni isaa imimmaan hin bu'in hin jiru ilma namaati dhabnee jirra akka musliimatti nabii Muhammad fa'atu wareegame
akka kiristaanittis nabiyyiin beekamaan jenna nuyi yesuus kiristoos harka namaatti waaqaan haa ta'u namoota akkasii tokko rabbiin walqunnamtii haasawa qaban dabranii jiran jagnoonni hundi jaarraa abbaa gadaa fa'a baarootumsaa fa'a waaqoo guutuu fa'a namoonni dabranii jiran har'a silaa waan kana laalan Hacaaluun du'ee jira akka carraa ta'e garuu Hacaaluu du'ee tasgabboofnee dhiiga isaa baafannee namni beekan akkasii gaafa nurraa du'e ittuu keenyatti araaraa bu'uu ture Oromoon beegaafa namni beekan du'e gumaan hin keeramti intalti heeruma dadhabdee gurbaan fuudhadhaaf guyyaa san karaa namni jalaa gora guyyaa nama akkasii dhabe gadoo qabaatan har'arraa nuun hafne jedhanii guyyaan itti araaraman guyyaa san dhiinni Hacaaluu Oromoo tokkoomsuutu irra ture Oromoo garaagara hin baasu dhiinni ilma akkasii ka Oromoof adoo tokkummaaf lallabu hin du'e guyyaa san Oromoon tokkoomuu qaba barii san wal ga'e san ta'uu hafe namoota meeqa kama lubbuun wareegamaa ture taskaara nama horii malee namni isa booda du'uu hin malle akka garaa nu nyaateen akkasi deebii immoo biyya alaatitti wanni akkasillee namoonni miiran ka'anii waan adda addaa gochaa turanii itti dhagamee akka biyya irraallee fagoo jiranii biyya firii keessa jiranii waan adda addaatti godhamaa ture namoonni waan akkasiitti bifa akkasiitti miti Itoophiyaan haa kuftu yoo jenne biyyatti wal mormi nuun qabnu Itoophiyaan tun dhiiga keenan ijaaramte ijaaramoonni siyaasaa hundi isa fudhatanii galanii biyyattiin tun bifa saniin malee biyya ta'uu hin dandeettu warra jedhee qabsaa'e irraa tokko kuni ta'amuun qabu haa tasgabboomneef duuba laallu warra jedherraa nu tokko balaasaniin olollee fi garaagarummaan hedduun miseensa ijaarame amma jiru kana jedhamee dhiibban hedduun godhamee lakkii Itoophiyaa daawun jedhurra Itoophiyaan itti fufuu qabdi ijaarame jedhu sibiil organaayizeeshinii malee ka politikaa kamuu keessa hin jirre ka warra akkas nuun jedhe siin abaarre uummata keenya gorfannee wal deebifnee karaa tokko irratti gaanee jijjiirama kanaaf tumsinee ceesisuun nurra jira malee wal harkatti qabnee balleessuun badiidha uummanni gosa 80 olii qabdu ammattee teettu ka gaafii adda addaa qabdu wanni akkanaa yoo dhalate Sooriyaa fi Yaman illee dabartii dammata deebitee biyyan taatu warra jedhee ijjannoo fudhaterraa warra namoota san walitti qaberraa. Warra Itoophiyaa shall continue yookiin Itoophiyaan itti fufuu qabdi. Number one. Kana godhuun miira ijoollee teennaa ijoollee Oromoo afoo dhaabbachuu aduu hin ta'in karatti wal deeffattuu irraa kan ta'e bifa kana ta'inne Oromoon nama biyya diigu miti nama biraa biratti Oromoon biyya san ijaaru irratti qooda guddaa qaba ammas saba guddaadha Oromoon biyya diiga waan jedhu maqaa akkanaa fudhatuun nurraan turre warra jedherraa ani nama tokko. Hedduu galatuma baasan gara xumuraa deemaa jirra ammaa waa'ee biyya alaa gammata diyaasporaa keessa turre manni dhugaa dubbachuuf harki hedduun manni biyyaafi jaalata halkaniifi guyyaa waa'ima biyyaa yaada maatii asii qaba gaa namni argite biyyi tun akka baddu barbaadu hin jiru maatiitu as jira ammoo waan gadhee waan hin taane tokko fa'aa dhageenna amala uummata keennaati miti wanni suni ani dhugaa dubbachuuf na gaddisiisa Oromoon diyaasporaa. Jiru uummata argitee qabsoo Oromoo keessattis hawaasa Oromoo keessattis uummata qooda guddaa qabu uummata argitee biyya fi jaalatu uummata maatii fi jaalatu waan tokko tokko wanni yeroo arginu wanni nu gaddisiisu keessaa wayyaanee dhababama wayyaanee adaduma argitee wayyaaneen awwaalamaa deemtu osoo ijaan argaa jirru Oromoota garii kan wayyaanee waliin dhaabatan arginee hedduu gaddine abbaasa maalirraa maddee wanni akkanaa kun. Sanuma walitti dabalaati wayyaaniin biyyaa isin baase qabsoo qeerroo Oromootiin eega Finfinnee irraa buqqa'ee booda har'a dhabamanii jiran jechuu dandeenya. Maaltu isin dhagahame? Ani namoonni alaa gariin isaanii jijjiirama dhufe kanatti gammadanii gammachuu turanii guyyaa 17 teessuma. Mazaraa mootummaatti ta'e maaliin gadi ba'ama yeroo jedhu sanitti ciniinsutu ture akka intala dhalaakaatitti maaltu gadi ba'a. Dooktor Abiyyi muudamee gadi bahuun uummata Oromootiif gammachuu guddaa ture. Kanarraan kan ka'e biyya alaa yeroo dhufan sanitti uummanni buqqa'ee simatee jira. Bariisan uummanni akka jiruun dhufee jira.
ummanni suni gammachuu wal qabatee biyya ofii kanarratti waan adda addaa argatuu kafedha qabutu jira. Sheekonni bayanii ijaarsonni biyya qabsaa'onni dhufanii jiranii lafaallee argatu magaalaa keessatti bakka godhatu ummata ofii keessatti waan alaatti dalagan san asitti ashaaraa qabaatu hawwii turan hin taaneef sun. Warri lafa bitatee akkana godhu maqaa jijjiirrattu rakkoo ture Oromiyaa keessa. Lafa argatuun rakkoo ture. Mufaata kana mufaanni kunis jira daasooraa bira. Keessummummaa dhabuu biyya alaatti bara gubboon hin jiru, wanni hin jiru, rakkoon hin jiru, burdeebi'i, iftaan deebi'i, balasiltaanii as hin jiru, taraa eeggadhuun hin turre. Uummata akkasitti baratee dhufee kana yoo argu abdii dhabe tokko jira. Namoonni immoo miidiyaa wannaa qabatanii ituubii kana gurguratanii horii argatan uummata alaa kanaatti ilmaan ofii achitti barsiifatan achitti yaa'ee jiru jira. Asitti maal eeddadhanii ijoollee asitti ajjeesan ka gumaa baasuuf hin jirre ka warra saniin hoodhaa maayaskoo kennanii fi jajjabaadhaan jenne har'as karaa cufi borus mismaara karatti dhahii gumaa baasi jedhanii warra namoonni lallabu jiru. Uummanni kun maaliif akka ta'an gariin namaan galu dhugaa nama gaddisiisa. Lallabni biyya alaa miidiyaa adda addaa namoonni hin beekna jedhan namoonni dhufanuu mootummaa kana wajjin sibira dhaabbanna jedhanii dubbatan jecha ofii of duuba deebisanii ololan kan mootummaa kana wajjin dhaabbachaa turan kan mootummaa kana bira dhaabbadhaa jedhanii ibsanii ofii dubbatan gara galanii ololan agarra. Nuta azabsiisee kuni waan itti mul'ate rabbi isaaniitu beeka. Karaa warra wayyaanee itti jettu kana abaarsi hin hojjetu jedhee ture ani. Rabbi gororroo ta'e haa qoonqoo ta'e haa qabu ilmatti isin dabrine wanni ati saamte kuni wanni jedhu yeroo hojiirra oolee rabbi na argisiise. Uummanni kun horii guddaa fudhatanii jiranii mootummaan kunis walii dhiifnee gara of afootitti gara fuulduraatitti jireenna jenereeshinii kanaa waliin haa laallu. Manni hidhaatu nuun ga'u. Kasaamii tokko lamaa midhaa xinnaatu haa guddatu namoonni saaminsa kana keessa harka qaban lakkaa'amanii dhumanii jedhee ofii dhiifama gaafatee waan kanatti seenne. Dhiifama gaafatuun irra ture balleessaa ofitti jedhanii waan saamanii wan naqatan kana guutaraa mara guutee jiru kana nyaatu wallaalanii abaarsantu itti jira. Ammas Oromiyaa diigurratti leenjisaniitti bobbaasu irratti meeshaa waraanaa galchuu irratti tasgabbii naannoota sabaaf sablammoota kamu nagaa dhoogu irratti akka bobba'anii guyyaa rabbi miidiyaan marri du'a namaan nutti lakkaa'a kumatti bannoo dhageenyu asirratti nama ganaati asirratti nama ganaati kana ture dhiinni uummata kanaammoo namoota keenya jiraan dhabne nadhii gammadaa nama san fakkaatu dhabne Yoseef Baatii dhabne. Baqqalaa Dawaanoo dhabne nama lakkoofne finna nama awwaalatin nama abbaa ofii ijoollee nagarraatti boottuuf nama meeqa dhiiga kanatu ta'e. Dheengaddas namoota isaan tiisu waggaa 14 isaan tiisu isaanii midhaan haamu bakka inni dadhabee rafitti dhaqanii fixuu nama isaan tiisu. Baadimmee isaan irra taa'an kana dhiiga eenyutti hin deebi'e gaafa san bahii kophaan lolle. Uummata of kennee achitti dhaqee kun qaamni caccabee akkanatti taa'u kana deebisanii kana ta'uun rabbituutti duulee dhiiga namoota kennattu qabee nama du'eetti bagan jedhan ittiin gammadan. Garuu dhiinni nama du'e yoo dhiinni isaa bahe firri hin fayya. Namoonni irraa laallatu irraa baratu qaban jedhee laalani. Ammaan booda namoonni nama miidhan. Naa dhiiga namoota kennattu deebi'e. Gumaa namoota kenna uummattootaati. Gumaa uummata keenya qofaa miti. Uummanni Sidaamaa bahee Zambaabaa qabatee dhumee jira. Uummanni Amaaraa filmaata moone jedhee magaalaa kana keessatti itti dhumee jira. Uummanni Beenishaangul bahee namni 450 itti dhabamee jira. Hararitti uummata keenya karaa Reesiyyee Abiraam Faayyaa nama 300 fixaneera. Dhiiga kana hundatu bahe. Jimlaa nuu fixanaa tokko tokkoon kan jeessan dhiise. Akkuma jimlaatittu dhiiga uummataattu bahee akkasitti ilaala. Hedduu galatooma abbaan sanaan gaafiilee kiyya fixadhe maayii irratti dhaamsa qabdanii yookiin immoo waan hafee waan dubbatuu barbaadanii yoo ka jiraatu waan jajjabarraa dubbattanii waan takka lama jedhaati jechuma irratti xumuranna. Galatoomi ani wanni jedhu miidiyaan kun jajjabaatu qaba hiree uummata Oromooti miidiyaan Oromoo babal'atutu irra jiraa.
kanan jira mootummaan kenna ka biyya bulchu ka Oromiyaas ta'e mootummaan federaalaa waa heddu tarkaanfii hin fudhatu jedhamaa ture, tarkaanfii fudhatee jira saniin amatamaa ture. Tarkaanfii fudhatu kana keessatti immoo nagaya buusuu fi tarkaanfii fudhatu illee adoo laale uummanni akkamitti as gabbaa tarkaanfii fudhatu immoo uummanni kun walitti fayyee araarri bu'ee nageenni bu'ee ka gadoon qabne kalimannaan qabne adoo ta'e fedhii kenna. Akkasitti adoo laalame fedhii qabna. Karaa biraatiin immoo uummanni keenya ka siyaasaaf wal qoode kun waaqumaa jedhee dhiiguma uummata ilmaan Oromooti jedhee tokkummaa aduu uume gaaddisa tokko qaba jedhanii itti gammannee ergaa fi dabarsanaa turre akka manguddootitti gaaddisa hoggansa Oromoo ka jedhu wanni sun baduun qabu ka jedhuun qaba. Karaa biraatiin immoo uummanni biyya alaa ijaarsan qabu uummanni daasforaa hedduudha. Mootummaan kun uummata saniin ijaarra. Uummata san alaa nama qabaatu uummanni sun horiis qaba, fedhis qaba. Kanaafi ijaarsi uummata alaa hin hanqata. Jiru uummanni gatamaa to'atu mootummaan kun to'atutu irra ture. Sunis jira uummata qabsaa'oo tareefi jedhe san dagatuun irra hin jiru. Uummata biraattiifis fakkuuta jagnoochi hambaa'e isaanaati hambaa'e mangistuu nagas illee jedhe. Jagnoochi hambaan suni maaliif mootummaa kana keessatti ka abaa of wareegame ka jarmee adda addaatiif wareegame caccabe kunis buutaa qabatu yoo qabate dhaloota dhufullee onnachiisa jedheeti. Laalaa kanuma karaa biraatiin filmaata dhufu kana keessatti filmaata wal qixxee ta'e ka namni hamanne ka addunyaa ragaa baatuuf adoo ta'e. Ka biraa uummanni gadi bu'ee da kanatti adoo to'atame namni gariin hiyyummaa keessa jira. Lafti gariin badaa jirti. Qaamni ol aane kun bakka hundaa dhaqee ilaalee natti tolaa ani kanuma jedhaa fayyaa ta'e. Hedduu galatoomaa kabajamtoota daawwattoota Prime Media sagantaan guyyaa har'aa Abbaa Hasan waliin qabnu asirra raawwata. Kan sagantaa kana isinii qopheesse Ana Jawaar Adam sagantaalee Prime Media hafan waliin turtii gaarii.